Toltuu nama mara si eebbisa. Yoo ati rakkataa gargaarte namuu si eebbisa. Mucaa gaaf kaan akkai godhe. Fakkeenna ujoollee teenna ta gaafa mallaqa argatte nama rakkatee kennite. Ebalu faa gaafa akkanaa waan akkanaa kenne jedhan. Ebalu faa waan akkanaa kenne jedhan. Namni maaseta guyyaa akkanaa akkana dalage jedhanii taariikni dubbatamu hin jiru. Taariikni maasenni taariikni maasetaa abbarra kaayama malee waan keeyrii ta'ee namni isaa kaayuu miti. Galmee keeyrii keessan kaayamu ijoollee. Ila ka amma as teettan kuni, ka da'awaa caqaftan kuni, naa dhagayaa jirtan moo jaran? Dhagayaa jirra sheeka kiyya dhagaa. Wanni amma immoo isin dubbattanii da'awaa dhageettanii leeylatul jum'aa amma guyyaa sadii afurii walitti deebinee jamaan si baratee si eeganaan jedha Usmaan. Nabi Muhammad waan jedhan alayhi salaatu wassalaam. Khayrul a'maali adwamuhaa jedhan wa in qalla. Caalaan dalagaa ta abbaan irratti gad dhaabatee hin dhageettanii jara. Hin dhageenya qajeela sheeka kiyya. Khayrul a'maali adwamuhaa. Caalaan dalagaa ta abbaan irratti dawaama ta'ee gizee mara isii dalage. Maal irratti kana jedhan? Gaaf tokko nabiin keenna Bilaaliin akkana jedhan alayhi salaatu wassalaam. Yaa Bilaali'oo shokoysaa kashkash jechaa sochii kophee hirpha kophee teetii sagalee kophee teetii jannata keessatti fuuldura kiyyatti dhagahee mee dalagaan irra jabduun ati dalayde ta Rabbi waan kana asii sii gaheef maali jedheen nabiin kenna abaa eenyu Bilaaliin gaafa tokko. Hin dhageettanii mi jara? Hin dhageenya sheeka kiyya dhagaa. Mee dalagaan bareenni ati dalayte. Arjahni ama aamaalaa dalagaan irra jaalatamtuun ati dalayte. Rabbiin sirraa jaalate. Shokoysaa kophee teetii jannata keessatti fuuldura kiyyatti arge jedheen nabiin kenna dhagahee. Sagalee kophee teetii jannata keessa kana dura deemtu dhagahee. Maaluma dalayte jennaaniin waan jedhe nabii kennaan dhagaya. Takkaa wudu'a godhee rakaa lama salaatu malee hin dhiifnee. Takkaa wudu'a godhee rakaa lamaan salaatu malee hin dhiifne jedheen wudu'a kiyya san. Achirratti nabiin maal jedhan? Khayru a'maali adwamuhaa wa in qalla. Caalaan dalagaa ta namtichi irratti gadi dhaabate odoo diqqaattelle dalagaa akka Abuu Bakrii san dalagi. Namni maqaa arjummaa Rabbi sii baase akka nama caatii yookaan waa mirqaanee jedhee guyyaa tokkochaa miti. Gizee maraa aadaa godhu arjummaa aadaa akkami godhatan beektaa? Gaafa mara guddoon kennanii gaafa diqqoo qabanillee diqqoma kennan gaafa guddoollee guddoo kennan. Abuu Bakri Siddiiqi nabiyyiin keenna hadiisa tokko himanii maa min yawmin illaa wa malakaani yanzilaani jedhan nabiin keenna sallallahu alayhi wa sallam. Maa min yawmin guyyarraa hin taane guyyaan isa keessa malakaan lama buutu malee hin hafu. Guyyaa wayii bari'ee isii keessa malakaan lamaa gad buutu malee hin haftu jedhan nabiin keenna sallallahu alayhi wa sallam. Illaa wa malakaani yanzilaan wa yaquulu ahaduhumaa malakaa lamaan san keessaa tokko maal jedhaa? Allahumma aatii munfiqan khalafaa jedha. Yaa Rabbii warra waa kennuu kenni. Yaa Rabbii warra waa arjoomuu kennii bakka buusiif. Yaa Rabbii arjaa kenni. Yaa Rabbii warra kennuu kenni. Malakaan tun ajaja Rabbiitiin jette ajaba. Yaa Rabbii warra kennuu kenni jetti takka. Warra kennuu kennii bakka buusiif. Aafiyaa bakka buusiif, barakaa bakka buusiif. Du'aayima tana kadhatti isiin guyyaa mara. Achuma keessa jira warri waa arjoome. Takka immoo maal jetti jennaani, Allahumma a'ti mumsikan talafaa. Yaa Rabbii, warra donhoomee rakkoo bakka buusi. Yaa Rabbii, warra don'aatii hiyyummaa bakka buusi. Akkatti namni donhoomu dhageettaniisi. Nu akka namaatii miti. Kahuma argetti gartee namni miidiyaa irratti ol bahee waanuma arge kunnoo kennine kennine jedhaa ooltu kanaa miti nu jedha. Nu yoo barbaannee kennine malee hin kenninuu jedha, bar Rabbitti uf qixxeesse. Ka fedhiin kennu Rabbiin ala jira, Rabbiin malee hin jiraa jara. Jiru wallahi. Ka ufiin beekee gabroota ufiitii kennu. Ka ufiin beekee gabroota ufiitii waadaa gale joolle. Odoo nu waadaan galfatiin Rabbiin na kadhaa isinii awwaadhaa jedhee waadaa nuu gale. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Waadaa Rabbii kiyyaa dhagaya. Udu'uunii astajib lakum. Rabbii gabroota ufii hirribaa dammaysee na kadhaa. Ila kunoo saa'aan tun saa'a ati raftu ani samii duniyaa tanatti gadi bu'a. Abboo, sitti haa fe'amtu, sitti haa fe'amtu, rizqiin sitti haa fe'amtu. Hin dhufe abbaan makiinaa kun. Abbaa baaburaa kaani, abbaa baaburaa kana amiinii Abbaa kana. baaburaa, abbaa baaburaa, Ka ilmaan abbaa fedhaa baaburaa. jedhu sani beeka kiyya, ilmaan fedhaa, ilmaan dhiira fedhaa jedhe sanuu beekaa, du'aayin isaa isin bira jirti. Ilmaan dhiira siyaa kennu Rabbi, ijoollee laa ilaaha illallaan dhiira. Gaaf tokko namni tokko nama ulamaa'aati akkana jedhee nama wayii namni faarsaa. Sheeka keenna tokkotu iyyuu jira biyya Baalee Roobee kana keessa, Shee Abubakr Ansaarii jedhanii, nama wayii ka biyyi faarsitu jira, ebalu ebalu jettee maqaa biyyi ol faarsitu. Isaan ammoo lafaa ka'anii, ebaluun keessan kuni bari deeroo jedhanii. Dhiirti ana jedhaniin, ani bar nama toohida qabu, sun toohida dide. Kanaaf ijoollee tiyya, dhiirti toohidaa si haa dhalattu, mucaa keenna. Dhiirti toohidaa si haa dhalattu. Dhiirti siimaa gaarii qabdu, dhiirti diinii Rabbii qabdu, dhiirti imaanaaf amaanaa wal bira qabdu. Nama qara'ellee ka kiiloon kaafne jira, shari'aan nama garii kiiloo hin kaasu jettiini bara. Nama qara'ee qaraatiin isaa ufii waan birii, diiniin isaa qoma bir laphee qolomata bira, lubbuu tana bira gadi hin taru, morma bira gadi hin taru jedhee rasuulli warra garii. Ilma diiniin lafetti taru, ilma diiniin foonii fi dhiigatti makamu Rabbi sii haa kennu. Argatuu isaatii yaaduu malee jallinna isaatiin Rabbi si yaadjessi. Argatuu isaatii yaaddahuu kana yaaddofte rizqii isaatii Rabbi si yaaddessin. Rizqii ilmaaniitii Rabbi si yaaddessin. Ajaa'iba! Guyyaa nu dhufnu maraa inni baabura gadhiisa. Baaburaan sitti haa fe'amtu rizqiin, iznii Rabbiitiin min qibali Rabbii sitti gadaa jiitu. Har'a kunoo gartee eegasanii nuti har'a keessummaa Rabbiitii bara Abdurrahmaanii duraaniin seeyinaa ijoollee har'a. Tanaaf akkana Nabiin isin saamaa mi'an sheeka kiyya. Nabiin keenya Akkana wali akkana argee jedhanii isin jala bara hafu. Rasuulli Rabbii akkana jedhanii. Barakallah, welcome. الحاج والمعتمر ضيوف على الله. Warri umraa godhuu fi warri hajjii hajju keessummoota Rabbiiti, du'aayii nuu kadhaa jedhaani, du'aayii jaraa Rabbiin diduu jedhan rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Isinii kadhanne, ijoollee teenna isinii kadhanne, Usmaanii keenna barakaa godhuu ganda nu ganda bareedaa kana. Gandi kun ganda ajabaati. Ani waggaa 12 akkana taa'e waan waytii koroolaa san malee ji'aan mataa kiyya haga biyya tana jiru takkuum akka maleen haadanne, jiini geennan amma akkatti dhufee haadadhabbo. Allahu Akbar. Allah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, gandi ganda barakaati. Allah. Rasuulli Rabbii hajjiif umraa waan isiin qabdu dubbatee, alhajjuu wal umraa je'eeni wal hordofachiisaa, hajjiif umraa wal duuka hordofachiisaa, hajjiif umraa godhaa. Hajjiif umraa yanfiyaan ilfaqra wadhunuuba je'an rasuulli Rabbii ujoolle. Hajjiif umraan hiyyummaa namarraa buufti, maasetallee namarraa buufti. Akkuma namni gartee tumtuu sibiila ibidda yoo kaayee tume. Dandiin irraa buutu dandii hiyyummaatii fi dandii maasetan namarraa buufti Makka abbo. Laa ilaaha illallaahu al-aziimul aliim. Laa ilaaha illallaahu rabbul arshil aziim. Laa ilaaha illallaahu rabbus samaawaat wa rabbul ardi wa rabbul arshil kariim. Warri as keessa jirtan maraa Rabbi isinii haa awwaatu. Amiin. Abboo ka isin duubatti hafellee Rabbi haa awwaatu. Harka ol qabaa Rabbiin jala qabadhaa, harka keessan Rabbi qullaan deebisi. Usmaanii keenna Rabbi sii haa awwaatu. Kursiin ati qabde, bakkee qabde, taraa da'awaa qabde, taraa tawhiidaa qabde. Allahu Akbar. Taraa tawhiidaa qabde, taraa ambiyootaa keessa Rabbi si haa galchu. ومن يطع الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ومن يطع الله ورسوله، namni Rabbii isa uume tole jedhee, Allahiin tole jedhee, dhageettu, dhageettu. In dhagahama, sheeka kiyya, in dhagahama. ومن يطع الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله، ومن يطع الله ورسوله، namni Rabbii isa uume tole jedhe, namni ajaja Rabbii isaa tole jedhe, namni rasuula Rabbii tole jedhe، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Abboo, jarri sun warra Rabbi qananiisee wajji kaafaman guyyaa qiyaamaa. Jarri warri Rabbi qananiise sun eenyu fa'a, eenyu fa'a, eenyu fa'a? Dhageettanii? مع النبيين، nabiyyoota wajjiin kaafaman، والشهداء، Hamzaa faa wajjiin kaafaman. Hamzaa warra shuhadaa, Hamzaa jara gaafa Uhudii asraa kana salaama itti qaraane dhayxee jara Uhudii san abbo. لا إله إلا الله، لا إله. Rabbi isin haa fidu jarana warra achi dhaabatee salaama gaafatu. السلام عليكم يا حمزة عم رسول الله صلى الله عليه وسلم jenne. Hamza adeera nabii keenyaa, nageenyi Rabbii sirra haa jiraatu jenne. Hamza rasuulaa irree ta'e, Hamza nabii keenya bira dhaabate. Abbeeronni hedduu hin diddee, inni nabiin bira dhaabate. Abbeeronni hedduu nabiin faallessite. Nama dhufee salaamaata Uhuditti gaafatu isin. Isaan wajji kaafaman jedhe nabiin keenna. والصديقين، Abuu Bakrii wajji kaafama. Namni Rabbiin tole jedhe guyyaa qiyaamaa garee san keessa oola jechuu bar. Garee Rabbi jaalate san, garee kanama diinitti gabbaate san, garee xalayaan jannataa bakka tokko dhufteef san. Abboo, bakka tokko itti qara'e nabiin keenna: Abuu Bakri من أهل الجنة، Umaruu من أهل الجنة، Usmaan من أهل الجنة، Ali من أهل الجنة. Akkanaan lakkaa'ee nabiin keenna abbo. Abdurrahmaan ibnu Awfii من أهل الجنة، لا إله إلا الله، Zubayr ibnu Awwaam من أهل الجنة. Allah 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 Allah. Rabbiin isin haa agarsiisu kaa jara wajji kaafamaa namni waan gaarii dalage jara. Namni duniyaatti islaamummaa yoo qabate bara masgiida guddaa dhufee salaataan argine. Islaamummaan bakka gaarii si fiddi duruma. Biyyattuu bara warri salaata barate masgiida seenee safaa duraa jira bar. Akkuma san ganaa saffaa warra duraa Rabbi si fiduu heda. Warra sanitti isin haa maku Rabbi, yaa warra as keessa jirtan. Allahu Akbar. Abboo, jara 70, 70,000, 70,000. Abboo, guyyaa qiyaamaa jedhe nabiin keenna. Allahu Akbar. Ummanni tokko, namni 70,000 azaaba malee, hisaaba malee jannata gala. Akka jedhe rasuulli Rabbi, jara sanitti illee isin haa maku Rabbi. Kurnaan asharatal mubasharaa. Jara kurnan jannataan Rabbi gammachiise sanitti isin haa maku Rabbi. Usmaan Usmaanitti si haa maku Rabbi. Usmaan Usmaanitti si haa maku Rabbi. Usmaan Usmaanitti si haa maku Rabbi. Sheekh Abdurrahmaanii achi keessa jiruuf anallee Abdurrahmaanitti nu haa maku Rabbi. Abdurrahmaanii ilma ofii ka Rasuulli Rabbii jedhe san. Arjaa akka lagaa yaa'u sanitti sin haa maku. Yaa Rabbi, ijoollee teenna jara sanitti Rabbi haa maku. Arjoolee warra isin dura arjoometti Rabbi isin haa maku. Abuu Dahdaa'ii oorruu Rabbii kennetti Rabbi isin haa maku. Abuu Dahdaa'ii gaafa gartee من ذا الذي يقرض الله، من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Mee namni liqii gaarii naa liqeessu, namni ani immoo bu'aa gaariin isaa galchu, dabalii guddaa isaa godhee galchu, Rabbi jedhee bara. Akka jennaan Abuu Dahda'iin tokko nabitti dhufee, ani oorruu takka qabaa, yoo Rabbi kenne Rabbi maannaa kenna jennaani. Oorruu jannataa sii kenna jedheen nabiin kenna joon Abaa Dahdaa. Yaa Rabbi, yaa Allah. Mee maannaa kenna yoo ani kenne, oorruu tiyya yoo Rabbii kenne, Rabbi maannaa kenna. Akkana jedhee Abaa Dahdaa. Rabbi oorruu jannataa sii kenna jedheen nabiin kenna. Achuma oorruu bareedduu takka naklii 600 uf keessaa qabdu, wayitaa tamriin ga'ee asheete, ka jaartiin isaa keessaa guurattu, inni qaata kenne nabii kennatti bo. Abbaa feetee kenni, waan feete godhi jedhee. Rasuulli maal jedheerre? هذه مال الرابح. Abboo, tun daldala bu'aa qabdu jedhee Rasuulli Rabbi. Abboo, tuni daldala bu'aa qabdu. Tuni daldala bu'aa qabdu jedhee. Rabbi bu'aa isinii haa buusu. Abuu Dahda'itti isin haa maku. Eega galee gara qe'ee achi deemu, jaartii isaa ta oorruu keessaa guurtutti lallabee, haadha Dahda. Ani oorruu tiyya Rabbitti gurguradhee jiraa, keessaa bayii jedheeni, maal jettan? Oorruu teena gurguree jiraa, gurguree jiraa, Rabbitti gurguree jira. Dhageettanii ijoollee? Ani Rabbitti gurguradhee keessaa bayii jedhee. Maal jetteen beektaa jaartiin? Nuu maal qabnaa gurguratte hin jenneeni. Abboo, bu'aa si haa buuftu. Daldalli kee barakaa haa godhatu jedhaa jaarsa ofii eebbisaa. Tadaa inni afaanii qabdu afaanii fuutee, ta zambeelii guurtee lafa gannayxee oorruu baatee bara. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Ujoollee jara sanitti Rabbi isin haa maku, jaratti isin haa maku. Jara sanitti Rabbi nu haa maku, jara tolfattee bakka jir bakka gaarii qabdu Rabbi biraa. Jara Firdoosiin keessaa bakka qabdu sanitti Rabbi nu haa maku. Amiin yaa Allah. Imaana jaratti makamnuu Rabbi nu haa kennu. Salaata jaratti makamnuu Rabbi nu haa kennu. Zikrii jaratti makamnuu Rabbi nu haa kennu. لا إله إلا إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إنا كنا من الظالمين. Ijoollee harka ol qabde, harki keessa Rabbi biraa qullaan deebi'in. Uffata imaanaa Rabbi isinitti haa uffisu. Uffata aafiyaa Rabbi isinitti haa uffisu. Mee aamin jedhaa isin marti. Amiin. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا ربي، يا الله، يا ربي، warra harka si jala qabate maraafuu nu awwaadhu. يا ربي، kana maraa nu awwaadhu. Ka dhiiraa, ka dubartii, ka si kadhate, ka si kajeele mara. Ujoollee, waan isin kajeeltan Rabbi isinii haa ta'u. Amiin. Yaada keessan Rabbi haa ta'u. Halkan kun ka milkii isinii haa ta'u. Amiin. Abboo, siraatirraan dabritu Rabbi sii haa godhu. Amiin. Siraatirraan dabritu Rabbi sii haa godhu. Amiin. Guyyaa qiyaamaa jedhan abboo. Warri mu'mintoota siraaxiin bira dhaabata jedhan gariin isaanii dhufani. Wayta dhaabatani odoma isaan akkasitti dhaabatan namni gariin itti dhufa. Abboo baabura jannatan galtu si haa qopheessu Rabbi. Amiin, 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 amiin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lan tanaalul birra hattaa tunfiquu mimmaa tuhibbuun. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. لن تنالوا البر، لن تنالوا البر، toltutti hin geettan, jannatan argattan haga waan jaalattan Rabbii kennitanitti jecha Rabbi buufnaan. Abuu Xalahat al-Ansaarii, abbaa Xalahaa, abboo Ansaarii ka ta'e, ka warra Madiinaa, abboo ka'ee dhaabatee nabitti dhufe. Ani oorruu bareedduu takka qaba, oorruu tiyya tana Rabbii kennuu fedha, jaannataan bitachuu fedha jedhe abbaan Dahdaa'i. Abuu Dahdaa'i eegasanii abbaa Xalahaatitti Rabbi isin haa maku joolle. Amiin. Zeynabatti, ka shamarranii Zeynabatti Rabbi isin haa maku. Faaxumaa Nabi Muhammaditti Rabbi isin haa maku. Sayyiditti dubartii warra jannataa, abboo isitti Rabbi isin haa maku, isitti Rabbi isin haa maku. Yaa Rabbi nu awwaal. Sadaqaalleen imaana wajji tolti, imaana Rabbi isinii haa kennu. Amiin. Imaana ilmaan Madiinaa argatte. Du'aayii gaafa Madiinaa nabiin ijoollee Ansaaraatii kadhe kadhatan san, abboo barakaan isin haa seenu, ilmaan teessan barakaan haa seenu, ilmaan ilmaan teessanillee barakaan haa seenu, ilmaan teenna mara barakaan haa seenu, ilmaan ilmaan teennaallee yaa Rabbi barakaan haa seenu. Fiixaa teenna keessaan kufriin hin dhufin, teenna keessaan salphinni hin dhufin. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi, jara as keessa jirtu tana, jara 80 tana, jara as keessa teteettu tana, yaa Rabbi, warra sagalee kana Amiin. Amiin. jiru Amaanaa nu biraa bullee, yaa Rabbi, maraafuu kenni. Maraafuu Rabbi haa kennu. Yaa Amiin. Rabbi Amiin. yaa Rabbi yaa Allah. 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 يا أحد يا أصمد يا الله، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. ربي يا ربي يا Amiin. Amiin. هذا Amiin. إن الله Tap tap godha. Tap tap godha. Yaa Rabbi. Dafa share godhan, deebi'an hin deebi'an hin deebi'an wa takka. Hadha beektanii halkan ka isaaniiti. Halkan kamisaa ka isaanii. Inshaallah, inshaallah. Halkan milkiiti. Haga bariisaattuu yoo Rabbi nuu laafise akkanumatti tulla inshaallah. Niyyaa tolaa wadda. Wudu'a godhaa gadi warri wudu'a hin qabne niyyadhaa, hajaa isinii jirtu san niyyadhaati, waan Rabbi irraa barbaaddan san niyyadhaa, wudu'a godhaa ta'a, du'a yaamin jedha. Inshallah niyyannee jirra. Xiqqoo harmee koon jala dhukkuba. Usmaan. Hayyee hayyee Inni hayyee. Arafaa qajeele salaamaa qaba. Inshallah. Maal jedha abboo? Sheeka kiyya, keessan nu jalaa dhokattanii mul'attanii, mee keessumaa baatanii naa deebitanii egaa. Mataan hajaa isin haa baasu Rabbi. Jara Rabbi jaalatte sanitti Rabbi isin haa maku aakiraa. Karaa jarri deemtu Rabbi isin haa oofu duniyatti. Jarri karaa gaarii baatee, jarri ganamaan diinitti baatee, ta dubartiillee jara maqaa diiniin argatte san Sumayyaa yoo jedhan namatti tolaa dhageettanii. Sumayyaa, Sumayyaa, Sumayyaa. Sumayyaan maa namatti tolti jennaani. Sumayyaan baraa ganamaan diin islaamaatiin awwalli dhiiga islaamummaa keessatti lafa bu'eettu isii bara. Kanaaf isin maraa Rabbi haa tiisu. Tola isinitti haa oolu Usmaanii kenna. Waa hedduu dalaydee, keeyrii hedduu dalaydee, Rabbi si haa tiisu. Keeyrii hedduu islaamaa dabarsite, keeyrii hedduu karaa Rabbii keessatti dabarsitanii ijoollee teenna warra as keessa jiru. Ani maqaa nama maraan beeku, maqaa keessa Rabbii kiyya isin beeka ijoollee tiyya. Kanaaf mee namni waa dubbatu yoo jiraate Usmaanii kiyya. Ayyee sheeka kiyya, dhaamsota hedduu kana bira jiru san isinii dabarfadhee carraa tokko tokkoon kennaafi. Namni hedduu, wallaahi, ijoolleen urga na bira isin arganii yeroo cufa namni kunoo dhaamsi hedduun na bira jira, ammoo waluma fakkaata hedduun isaa. Kun Qur'aana nu dhibe jedha, kun hireen nu dhibe jedha, kun haadha abbaan nurraa dhukkuba jedha, kun obboleeyyantu nurraa dhukkuba jedha. Tana maraa isinuu keessuma bahaa jirtaniif garii inuma dhiisa. Kanuma ammayyuu kun obboleessi keenya kan as keessa jiru kuni haadha narraa dhukkuba jedhe, akkasuma kaawwan illee dubbifnee urgaa waluman nuu qabdan inshaallah. Kanuma akkasuma warra ilmaanii hajamna jedhutu jira, warra ilmaantu nu dubbachuu dide jedhu jira, warra waan akka sheeyxanaattu nutti jira, hojii nu jibbisiise, rizqiitu nutti xiqqaate, dalagaa dhabne, waan maraa isinuu keessa baatanii jirtanii isinuma yayyaadachiisuu fi iyyannoo yeroo cufa na bira dhufu kan numaa sheekatti nu himi kanuma gaa sheeka kiyya. Rabbiin nu himaa kaa isinillee tanuma. Bareeda gaa, gizeen amma gizee jabdu, amma sulusal akiiriin keessa jirra, gizee Rabbi meen eenyuun na kadhate jedhu san odoo nu akkana si kadhanna jennee beellama nu irraan fudhatin beellama nuu kenne Rabbiin kiyya beellama Rabbi.